Eeshi nan jalqaba. Akkuma yaadattan kaleessa amaloota ayinaxilaa ilaalaa akka turre ni yaadattu. Amaloota 14 geenyeeti kaleessa kan dhaabne. Amalli ayinaxilaan irratti gaafa jirtu nu argisiistu 14ffaan akka ofii barbaaddutti nu guddisuu nu guddifachuu jennee waan baay'ee as jalatti ilaallee akka turre ni yaadattu. Keessattuu kitaaba mataa ishee kitaaba ayinaxilaan yookaan seexanni kitaaba mataa isaa karaa biraatiin seeraa fi heera isaa namoota isaaf bulaniin barreessififachuudhaan namootni immoo guyyaa fi ji'aan qoqqoodee namoonni ji'a kana keessatti dhalatan amala akkasii argisiisu. Namoonni ji'a akkanaa keessatti dhalatan amala akkasii argisiisu jechuudhaan qoqqoodanii yookaan immoo urjii lakkooftuu taasisuudhaan kitaaba isaa kitaaba xinqolaa kan akka Awda Nagistii, kan akka Maftee Saraay, kan akka kitaaba Qoophiriyaanos fa'aa kan jedhaman kanneen keessatti kana qofaa miti kitaaba saayikooloojii jedhamanii garuu immoo kitaaba xinqolaa kan ta'an kan akka Ooshoo, kan akka kitaaba Philaaxoos yookaan immoo xibabka Philaaxoos kan jedhamu kitaabolee akkasii kana qopheessisuudhaan namoonni akka isaan kitaabolee kana dubbisan gochuudhaan erga dubbisanii booda immoo wantoota achi keessa jiran akka hojiirra oolchan gochuudhaan hojiirra oolchuu qofaa miti namoonni sun irraa hafuurri sun egaa bulee booda kitaabicha san ijoollee isaaniitti akka dabarsan karaa kanaan namoonni waan kana keessa galanii wanti Awda Nagistiin sun yookaan immoo wanti Kokkob-Qoxaariin sun jedhe akka itti amanan gochuudhaan waan itti amanan san immoo akka jiraatan gochuudhaan namoota karaa garaagaraatiin xamadee akka ofii barbaadutti daa'immumarraa jalqabee akka ofii barbaadutti akka guddifatu irra deddeebinee kaasaa turre jechuudha. Irra deddeebitee kaasaa turre. Kana gaafa jennu akkuma armaan olitti kanaan dura sammuun kaasaa turre namni urjii nuuf lakkaa'u kun erga urjii nuuf lakkaa'ee booda gaafa ga'eessa taanu daa'immumarraa kan nu lakkoofsisaa dhufanitti gaafa ga'eessa taanu nullee garasuma deemnee urjii kana akka lakkoofsisnu urjii lakkoofsisne kana immoo dhuguma jennee akka amannu erga amannee booda immoo wanti ta'an marti inni haga danda'een wanti ta'an marti achi keessa akka galan taasisuudhaan argitanii miti wanna urjii san keessatti dhageenye wanna urjii lakkoofsisan keessatti dhageenye numa keessa jira waan ta'eef wantoota ta'an achi keessatti akka galan taasisuudhaan haga danda'een achi keessa akka galan erga taasisee booda maal godhaa wanti nu goonu martiyyuu wanti nu yaallu martiyyuu akka fashalaa'u gochuu jaallata. Garuu kana gaafa jennu sirriitti wanni hubachuu qabnu wantoonni nurratti ta'an hundi isaaniituyyuu wanta achi keessatti barreeffame jechuu miti. Walakkaan isaatuyyuu ta'uu baachuu hojiirra ooluu baachuu danda'a. Garuu inni fakkeessuudhaaf ni yaala. Amma kanan isiniin jechaa jiru yaalii isaati malee wanti ta'u marti wanta achirratti barreeffame isiniin jechaa jiru. Kana sirriitti naa hubadhaa. Wanti achirratti barreeffame irratti jiruu keenya irratti ni raawwata ni ta'a isiniin jechaa jiru. Maaliif? Jalqabumaayyuu ixaa keenya kan murteessu carraa keenya kan murteessu isaa miti. Garuu immoo maal godha akka itti amannu nu taasisee raawwatetti wantoota ta'an garasitti dhiibuu barbaada. Wantoota ta'an hunda achi keessa galchuu barbaada malee inni lakki wanni ta'u marti wanni achirratti barreeffame sanii jechuu keeyyaame. Wantoonni baay'een wantoota achirratti hin barreeffamne kan ta'an ni jiru. Wantoonni baay'een kan ta'an ni jiru. Baay'een isaanii kan achirratti barreeffaman irratti hubadhaa. Kan achirratti barreeffaman kan hin taane kan isaan ala immoo ta'u baay'eetu jira. Kanaaf garuu inni ni fakkeessa akkas akka ta'u gochuudhaaf ni yaalaa jechuudha. Karaa kanaan nuti ammoo sirriitti hubadhaa. Karaa kanaan nuti ammoo waan nuuf barreeffame qofa akka jiraannu nutti fakkeessuudhaan argitanii waan nuuf barreeffame qofa akka jiraannu nutti fakkeessuudhaan bilisummaa hin qabnu jennee akka yaannu argitanii nuti bilisummaa hin qabnu jennee akka yaannu waan nuuf barreeffame jiraanna jennee akka amannu taasisu kunoo akka
musliimonni nutti qaddarameeti jedhanii amanan sun hin jiru miti. Akkasitti akka aman waan nu barreeffame qofa jiraanna jennee akka yaadnu wanti addaa hin jiru. Waaqni keenya waaqa waan ofiif barreesse nu jiraachisuudha jennee akka aman. Waan ofiif barreesse san hin jira miti. Achi keessa jiraachaa jirra. Waan ofiif barreesse nu jiraachisaa jira malee nuti homaa jireenya keenya keessaa qooda hin qabnu jennee namoonni baay'een bakka nutti barreeffameeti carraa keenya dilii keenya jedhanii namoonni baay'een karaa kana namoonni yaadan ni jiru. Numa keessaayyuu baay'ee keenya maal jenna carraadha jenna. Wanti sun eega ta'ee booda malee odoo hin ta'in carraadha wanni jedhamu hin jiru. Erga ta'ees immoo carraa odoo hin ta'in fedha waaqayyooti jenna. Erga ta'ee wanti sun erga raawwate fedha waaqayyooti jennee bira dabarra. Osuma fedhuma waaqayyootiyyuu ta'uu baate fedha waaqayyooti jennee gaafa bira dabarru maal ta'a? Wanta hamaa dhufuuf jiru gara gaariitti waaqayyo nuuf jijjiira waan ta'eef. Karaa kanaan waaqa bilisummaa akka hin taane argisiisuudhaan waaqni keenya waaqa bilisummaa akka hin taane nu amansiisuudhaan nutti argisiisuudhaan abdii nu kutachiisuu barbaada jechuudha. Gaafa nu abdii kutanne immoo maaltu uumamaree jiru keenya keessatti wanti nurratti ta'u wanti nurratti ta'aa jiru sun uumaa keenya irraa akka ta'ee fi carraa biraa akka hin qabne godhee nutti argisiisu. Kan ammoo nu amansiisuu barbaada jechuudha. Kuni hojii zaar ayina xilaati. Kuni hojii zaayiraa xilaati. Zaar ayina xilaan kana hojjetti jechuudha nu keessa seente. Karaa kanaan argitanii waan nuuf raagame san raagduun sun xanqaayin sun kan nu xonoqqole yookaan immoo raagduun sun kan raagde san karaa kanaan akka amannee lakki kuni kan raagduutii odoo hin ta'in waaqayyoomatu akkana akka taanu nu barbaade. Waaqayyoomatu kana keessa akka jiraannu nuuf fedhee as keessa jiraachaa jirra jennee akka of amansiisu. Kan raagame sana odoo hin ta'in kan xanqaayin sun nu xonoqqole odoo hin ta'in kan raagdu sun nu raage odoo hin ta'in kan waaqayyummaan waan kana nu barreessee lafa kaa'e carraa keenya waaqatu nuuf barreesse waaqatu jedhe jennee akka amannu nu taasisuudhaan waaqni keenyas immoo hubadhaa waaqa bilisaa akka ta'e guutumaan guututti nu dagachiisuudhaan waaqa bilisaa waaqa bilisummaadhaan namoota uumamtoota isaa uume keessattuu ilma namaa bilisummaadhaan akka jiraatu isa taasise odoo hin ta'in waaqa waan barreessame san nu akka taatotaatti taatoo ni beektu miti taatoo tawaanaayii kan jennuun akka aktarsii akka taatootitti maal akka ta'an waan nuuf barreeffame san qofa taatoon amma waan barreeffame saniin ala gochuu danda'a. Yoo akka waa jala miliquu barreeffame ni miliqaa. Akka waa dha'ee ajjeesuu barbaadame ni dha'ee ajjeesaa. Akka waa hojjetee agarsiisuu barbaadame hojjetee agarsiisa. Taatoodha waan ta'eef waan san ta'ee hojjechuudha hojiin isaa. Taatoo waan ta'eef jechuudha. Argitanii miti? Taatoo waan ta'eef waan san ta'ee argisiisudha. Karaa biraatiin waan nuuf barreeffame jiran jechuun gaafa jedhamnutu taatota malee jiruu isa dhugaa jireenya isa sirrii jiraachaa hin jirru jechuudha. Aktariidha. Aktii gochaa jira ilaala. Aktii gochaa jiru. Akka nama wayiititti aktii gochaa jira yookaan immoo akka nama wayiititti taatee san ta'ee hojjetaa jira malee jiruu mataa isaa jiraachaa hin jiru. Jiruun isaa kan biraati. Asittillee sirriitti hubadhaa. Asittillee nuti akka taatotaatitti akka of herreegnu. Waan barreeffame san qofa akka jiraannu. Saniin alaa akka hin jiraanne nutti argisiise karaa kanaan miidhama guddaa namoota irraan geessetti jechuudha ilatilaan. Kuni amala 14ffaa irratti ilaalle namoota karaa barbaadduun guddifattee ergasii akkatti yaadnu nu taasisu. Kuni rakkoo cimaa ayina xilaan nurraan geesse keessa. Amalli inni 15ffaa irratti jiru maa inni karoora keenya gara karoora isaatitti jijjiiru. Karoorri keenya hin jira, kan karoorfannee hin jira, kan hojjechuuf jirru, kan immoo hojjennu, kan immoo hojjenne, kan ofii keenya baafanne san karoora ofiititti jijjiiru. Karoorri isaa silaa balleessaadha hin beekamu. Karoorri keenya kana gara karoora ofiititti jijjiiree jiruu keenya keessatti balleessaa gurguddaa argitanii jiruu keenya keessatti balleessaa gurguddaa hojjechuu barbaada. Kanaafi waan hundumaa irratti argamuudhaan argitanii waan hundumaa irratti argamuudhaan yookaan fuuldura bu'uudhaan gara karoora isaatti jijjiiruun hojii guyyaa isaa nurratti hojjetu ta'a.
guyyaa guyyaadhaan. Karaa biraatiin maal jechuudha? Karoora gaarii nuti qabnu gara isaatitti fiduudhaan kana jechuun maal jechuudha? Karoora tokko erga karoorfannee booda maal godhaa inni? Sammuu keenya keessatti waa uuma. Maal uumaa? Karoora san karoorfannee miti. Erga karoora san karoorfannee booda tarii sababa kanaaf karoorri kun milkaa'uu baachuu danda'a. Jenneetoo sababoota keenyu san isa keessa seenuudhaan isarratti dabalamuudhaan wanni sun akka hin milkoofneef hojii gurguddaa hojjeta. Argitanii? Akka wanni sun hin milkoofneef maal godhaa? Hojii gurguddaa hojjeta. Argitanii miti? Waan sanatti fayyadamee jechuudha. Shakkiin akka nu keessa galu gochuudhaan fakkeenyaaf wanni sun odoo milkaa'in gaafa hafe maal jettanii? Shakkeen tureem jettu. Shakkeen tureem waan kuni lakki akkana ta'uu danda'a jedhee shakkeen turee waan shakkinu sana argitanii miti? Irra deddeebi'ee waan sana hojjechuudhaan waan shakkinu sana akka amannu. Maaliif? Kanaan dura shakkeen ture hojiirra oole. Ammallee shakke hojiirra oole. Borullee immoo wanni shakke kun hojiirra oola jennee akka amannu. Argitanii miti? Akka amannu. Maaliif? Ofii shakkinu kaa. Ofii keenya waan taaneef ofii shakkinu. Amma inni akka waan kana hojjetu hin beeknu. Namoonni baay'een karoora baay'ee karoorfanneerraa, karoora gurguddaa karoorfanneerraa, tarii karoorri kiyya kun karaa kanaan harkaa fashalaa'uu danda'a, karaa kanaan harkaa duubatti deebi'uu danda'a jennee karaa nu yaadne saniin duubatti deebi'ee yoo ta'e harki irri caalan kana hojjetu isaadha jechuudha. Harka irra caalan guutumaan guututti isaaf hin kenninu beekaa. Kana amma gaafa kana dubbannu wanna mararrattu ismatu murteessa jechuu miti. Akka inni murteessine karaa ittiin goonu hin jira sun murtee isaati irratti yookaan immoo furmaata irratti ilaalla waan ta'eef. Furmaata irratti ilaalla waan ta'eef. Garuu akkuma isiniin jedhe wanti kun nu keessa jira yoo taane keessattuu maatii keenya keessatti waaqa tolfamoo garaagaraa warri keenya waaqessaa kan ture yoo ta'e innutis immoo hafuura callee keessatti hafuura boorantichaa keessatti hafuura ateetee keessatti hafuura hamaa jechuu kiyya kaama gaafan kana jedhu hafuurota hamoo kanneen keessatti dhalanneera taanaan nu wajjin illee dhalateera homaa nu wajjin illee baheera kan isaan bira jiru sun gara keenya illee dhufeera jechuudha gabaabumatti. Ijoollummarraa karaa barbaadeen nu guddifachuu yaaleera. Nuyi warra keenya wajjin akka walii galtee hin qabaanne, naannoo keenya wajjin akka walii galtee hin qabaanne kanaan dura sirriitti ilaalleera. Amma immoo karoora keenya karaa kanaan maanipuleet gochuudhaan argitanii karaa kanaan tottolfachuudhaan karaa ofii isaatii barbaadutti fudhachuudhaan akka nuti of eeggannollee goone hubadhaa. Of eeggannollee goone of eeggannoo barbaanne yoo goone wanni shakkinu sun akka hojiirra oolu taasisuudhaan akka shakkii keenya san amannu karaa biraatiin akka ofitti amannu gochuudha jechuudha gabaabumatti. Waaqatti dhiisnee akka ofitti amannu argitanii inni karaa tokkoonis haa ta'u karaa biraatiin akka amantaa keenyarraa yookaan immoo waaqayyo amanuurraa akka fagaannu nu taasisuudha waan ta'eef carrannoon isaa kaayyoon isaa akka ofitti amannu wanni nani shakke hojiirra oola. Arrabni isaa bar dubbannaan bakka duubatti hin deebi'u akka jedhu namoonni jedhamu tokko hin jiranii miti. Arraba gurraacha eebalu. Abaarraan dubbannaan wanni inni dubbatu wanni inni jedhu sun hojiirra oolaa jedhama. Maaliif? Hafuura santu waliin dubbata baay'isuu. Hafuurri sun waan waliin dubbatuuf. Yoo nama waaqayyoo ta'e waan gaarii dubbata hafuura waaqayyootti waliin dubbata waan ta'eef akkasitti hojiirra oola. Garuu immoo akkuma isiniin jedhee nama hafuura hamaa kanaan hoogganamoo ta'e immoo hafuura santu waliin dubbata waan ta'eef gaafa ilaalus ija hamaa santu waliin ilaala waan ta'eef wanti sun akka hojiirra hin oolle ta'a jechuudha. Kanaaf maatii keessan keessatti nama bakka gaarii hubadhaa nama bakka gaarii gaha jedhame ija irratti buufannu hin jira miti ka ija irra godhan yookaan immoo ija sissinniitiin kan laallu kan sissinnoofnuuf nama akkasiisan maal godhaa wanta safuu ta'e wanta baay'ee jibbisiisaa ta'e keessatti akka argamu isa taasisa. Fakkeenyaaf sodomii gochuu homosekshuwaalii ta'uu danda'a, leezbii ta'uu danda'a. Homosekshuwaalii gaafa jennu kaa dhiiraaf dhiira, leezbii gaafa jennu dubartiif dubartii akkana isa gochuu danda'a. Kan immoo biyya keenya kana keessatti yeroo ammaa kana baay'ee tokko jibbisiisaa ta'eera. Baay'ee tokko namoonni waan akkanaa kana keessa seenaa jiru.
seenaa tokko dhagee odoo isinii qoodee baay'ee natti tola dhugaa dubbachuudhaaf. Akka baay'ee kana kanan dubbadhu baay'ee nama jibbisiisa garuu immoo akka ofii keessaniifiyyuu of eeggannoo gootaniif kanan isinitti dubbachaa jiru malee wanni kun baay'ee tokko nama jibbisiisa garuu immoo ta'aa jira waan ta'eef wanna lakkiin dubbannu safuudha jenneetoo gara duubaa goone waan dhiisnu miti. Haati takka hubadhaa haati takka jalqaba ofishiitii leezbii taate. Leezbii jechuun maal jechuudha isiniin jedheera warroota dubartii wajjin jedhan kaa kana caalaa dubbachuu hin danda'u. Dubartii wajjin jechuudha. Kana caalaa dubbachuun ulfaataadha waan ta'eef. Hubadhaa sirriitti. Amma haati tun maal qabdi? Intala qabdi. Sirriitti hubadhaa. Intala tana waan barameerraa haala adda ta'een jalqabaa jaarsa ofii akkuma goote ofirraa ariite jaarsa ofii. Ofirraa ariite jaarsa ofii. Maaliif namoonni hafuura kana qaban jalqabumaayyuu hafuurri kun akkuma isiniin jedhe bultii waaqayyo eebbise hin jaallatu. Kanaaf jalqaba bultii diiguudha hojiin isaa. Maal godhe abbaa sana ofirraa ariite maaliif namittiin haati ishii tuni mana ofii keessa jiraatti. Mana maatii ishiitirraa waraste keessa jiraatti waan ta'eef dhiirsa sana ofirraa ariite. Abbaa ijoollee ishii kan ofirraa ariite jechuudha. Abbaa ijoollee ishii ofirraa ariitee booda maal gooti intala ishii kanaan dura hin goone mataan siidhaa nafan sii dhiqaa jechuudhaan sirriitti hubadhaa. Mataan siidhaa jechuudhaan tuttuquu saniin booda erga mataa saniin immoo annoo jettee booda nafa anatu si dhiqaa jechuudhaan daa'ima ofii tuttuquu jalqabde. Nama jibbisiisaa garuu immoo dhugaa jiru waan ta'eef dhaga'uun keessan dirqama ta'a. Daa'ima tana tuttuquudhaan qaxxataa maal goote hafuura ofii kanatti galchite. Hubadhaa haadhaa fi intalli waan gadhee kana keessa seenanii jechuudha. Waan baay'ee nama jibbisiisu waan gadhee kana keessa haadhaa fi intalli. Haati kun amma galgala daa'ima kanatti itti taphatti. Silaa itti taphatti jechuu malee maaliin jechuu danda'a? Galgaluma dhufe kana guutuu ittuma taphachaa bulti. Kuni hafeeti jetti mucayyootu dubbata. Kuni hafeeti jetti gaafa tokko na fuute bakka wayii nageessite. Bakki ishiin nageessite kun bakka baay'ee nama jibbisiisu namni akka horii mitii akka horiin iyyuu akkasiin godhu jette. Akkas bakka ta'u. Saniin booda fuutee raawwatteet maal goote namitti wayii fiddee ishiin si fuudhuuf jirti naan jette. Niitii ishii taata naan jette. Narri fadhe jette yookaan. Kan ishii hanqatee haati kiyya fuutee kan biraatitti na kenniti jedhee bakka yeroo san. Mucayyoon tun bataskaana keessatti guddatte hubadhaa. Bataskaana keessatti guddatte. Ortodoksiidha. Dhumarratti bakka sammuu ishiitti deebite bakka waaqayyo ishii gargaaree akkuma taate sammuu ishiitti deebite. Mucayyoon tun haadhas waan kanas ofirraa ifattee waaqayyo ishii gargaaree waan kana keessaa bahuudhaaf yeroo xaarii guddaarra yeroo jirtutti kan gaafa wannoo kana intarviyuu kana kennite ani dhaga'e jechuudha. Kanaaf namoota akkatti kabajamoo ta'an kan sirriitti hubadhaa. Namoota akkatti kabajamoo ta'an kan iddoo akkanaatitti akka argaman isaan taasisuudhaan. Argitanii miti? Baay'ee tokko jibbisiisaadha waan ta'eef. Waan mara dhiisnee akka manatti gallu nu taasisu. Amma laalu mucayyoon tun waan mara dhiistee manatti galte. Bakka namaa wajjin iyyuu mul'achuun haga ishii jibbisiisutti. Hiriyyaa qabattee turte hiriyyaan ishee hanga ishii jibbisiisutti. Kanaafi waan maraa dhiisnee akka manatti gallu nu taasisuudhaan. Kana qofaa miti dhibee hin fayyine shamannee akka gara manaa dhufnu. Argitanii? Dhibee kan akka HIV kan akka shamannee gara manaa dhufnu. Yookaan immoo daldalaa sagaagalummaa keessatti akka hirmaannu. Daldalli sagaagalummaa kun baay'ee yeroo baay'ee naannoo yuunivarsiitiitti baay'ee kan baratame gaafa isiniin jedhu namni baay'een kan hojjeta isiniin jechuu kiyyaa miti. Garuu ijoolleen tokko keessattuu ijoolleen dhiiraa maal gochuu jalqabu naannoo yuunivarsiitii kanatti ijoollee dallaalaa dubartii ta'an hubadhaa. Dallaalaa dubartii ta'an jechuun maal jechuudha? Dubartoota achitti baratan kana fuudhanii raawwatanii maal godhu warroota sagaagalummaadhaaf dubartoota kana barbaadaniif deebanii geessu. Waan dallaalaa isaanii ni argatu jechuudha.
waan akkasii kana keessa waan jibbisiisaa akkasii kana keessa akka galan isaan taasisuun karaa biraatiin hojii ayina xilaati jechuudha. Hojii ayina xilaati jechuudha. Kanaaf karoora keenya gara karoora ishiititti jijjiirattee akka ofii ishiitti barbaaddutti akka nuti jiraannu kan nu taasistu jechuudha. Karaa biraatiin ammoo yoo hojii qacaramuuf yaadnee manaa baanu waan isin ajaa'ibu maatii keenya keessaa sirriitti hubadhaa. Maatii keenya keessaa tokko akkana jechuun akka nutti dubbatu taasisti. Akkana jechuun akka nutti dubbatu taasisti. Maal nuun jedha? Akkanumaan xaartaa. Hubadhaa laala. Akkanumaan xaartaa. Naaf milkaa'a jetteeti waa'ee qacarrii kana osoo dhiiftee waan biraa yaalii. Akka nuun jedhan erga gootee booda namoota immoo beeksisa san baasanii qacarrii san baasanii qacarriidhaaf namoota foo'an kana bira gaafa deemnu immoo iddoon siif ta'u hin jiru. Ati iddoo kanaaf hin madaaltu. Argitanii? Iddoo masiin madaalu bar. Iddoon siif ta'u hin jiru isiniin jedhan. Yookaan immoo iddoo kanaaf hin madaaltu jechuudhaan akka nu ifatan. Isaan immoo akka nu ifatan. Isaan irra bulee immoo akka isaan nu ifatan isaan taasisuudhaan yooma nurraa fuudhanis ammoo erga CV keenya nurraa fuudhanii booda akka qircaatii keessatti gatan isaan taasisu. Yoo barbaanne si waamna, siif bilbilla. Argitanii? Jechuudhaan akka abdii godhannu. Okay, naa bilbilanii na waamanii jennee akka abdii godhannu, akka abdannu nu taasisuudhaan yookaan immoo tarii yoo kana bira dabarree waamamne sirriitti hubadhaa. Yoo kana bira darbinee immoo waamamne kana osoo CV'n keenya isaan bira jiru tarii yoo qaxarriidhaaf dhiifama. Yoo qaxarriidhaaf waan baasan saniif qormaataaf waamamne qormaata san tarii qormaanni suni wannoo keenya murteessa waan ta'eef beekumsa keenyatu murteessa waan ta'eef qormaata san darbuu dandeenya. Qormaata san erga dabarree booda gaafa intarviiwudhaaf waamamnu intarviiwuu irratti afaan keenya akka hidhamu qabxiin keenya akka gadi bu'u taasisuun hojii ishiisa guddaadha. Kana qofaa miti namoota gaafii gaafata san akka nuti waan beeknu hin deebisne akka afaan keenya hidhamu erga gootee booda maal gooti gaafii nuti hin beekne akka isaan nu gaafatan taasisu tokkoffaan kana. Lammaffaan immoo qormaattotuma akka nutti dallalan warri qormaata sun hin jiran miti akka isaan nutti dallalan gochuu akka isaan nutti dallalan taasisu. Karaa biraatiin immoo yoo si waamnaa yeroo barbaanne siif bilbillaa erga nuun jedhanii booda CV'n keenya isaan bira osoo jiru odoo isaan bira jiru iddoon nuuf ta'us osoo jiru beeksisa biraa baasu. Maaliif jettanii yoo isin gaafattan ammoo deebii wal fakkaataa yookaan immoo deebii abdii isin kutachiisu isinii deebisu. Baay'ee amma kun anuma na mudateera. Anuma kana na mudateera. Iddoo wayititti beeksisni bahee sirriitti hubadhaa. Iddoo wayititti beeksisni bahee beeksisuun na ilaallataa dhaqeen galche. Dhaqee gaafan galchu homaa rakkoon hin jiru siif bilbilaa naan jedhan. Tole jedhee taa'ee abdiidhaan eeggachaa jiru. Ji'a baay'ee erga darbee booda yeroo lammataatiif hubadhaa. Yeroo lammataatiif beeksisa san baasan. Akka tasaa bilbila nama iddoo duwwaa baasisanii nan qaba waan ta'eef irra deebi'een dhaqee bilbileef. Gaafan bilbiluu fi deebii wal fakkaata kanaan dura naan jedhe san naa deebise. Deebii wal fakkaata. Innaa ana qofaa miti namoota baay'ee wanni kun isin mudateera jedheen yaada. Akkana gochuun hojii ishiiti kalaala. Akkana gochuun hojii ishiiti. Kuni maaliif ta'a? Maaliif ijji keenya akkanatti waan akkasii kanarratti kan hirmaattu yoo kan jennu taate mee kitaaba qulqulluurraa caqasa tokko haa laallu. Kitaaba qulqulluurraa caqasa tokko haa laallu.
Wangeela Maatiyoos boqonnaa 20 sun isin guutuu isaa dubbisaa hanga lakkoofsa meeqaatitti jira? Hanga lakkoofsa 19titti jira. Ani kanan barbaadu mee lakkoofsa meeqarraa jalqabeeti lakkoofsa 15 irra jira. Ani kanan barbaadu garuu mee lakkoofsa 13 irraa jalqabee haa dubbisu. Yaadichi ol siqeeti jira. Abbaa maasaa abbaa ooyiruu tokkotu namoota yeroo garagaraatitti jechuun sa'aatii ganamaa sa'aatii 6 sa'a 9tti namoota hojjettoota garagaraa qaxaree hojjisiisaa ture. Garuu dhumarratti gaafa gatii kaffaluu fi hundumaafuu qixxeema kaffaleef. Kan ganama dhufeefis, kan sa'a 3 irratti qaxarames, kan sa'a 6 irratti qaxarames, kan sa'aatii 9 irratti qaxarames qarshii qixxeema kaffaleef. Hubadhaa, qarshii qixxeema kaffaleef. Yoo kana akkana jedhanii taqabbiloom jedha. Taqabbiloom lakkoofsa 11-12 irratti taqabbiloom እነዚህ ኋለኞች አንድ ሰዓት ሰሩ። እነኚህ ኋለኞች አንድ ሰዓት ሰሩ፣ የቀኑንም ድካምና ትኩሳት ተሸከምን፣ ከተሸከምን ከእኛ ጋር አስተካከልካቸው ብለው ባለቤቱ ላይ አንጎራጎሩ ይላል። አማ ኑቲ ጉያ ጉቱ አሶሌ ኢሳን ገሩ ኑ ዱበ ዱፈኒ ገሩ ጋፈ ከፈልቱፍ ኑኢ ወልቂጤሲቴ ከፈልቴፊ እርሱ ግን መልሶ እኒ ገሩ ዴቢሴ ከእነርሱ ለአንዱ እንዲህ አለው። ኢሳን ኬሰ ቶኮን አከነ ጀዴ ወዳጄ ሆይ ያነመና አልበደልሁህም፣ በአንድ ዲናር አልተስማማሃኝምን jedhaan. Diinaara tokko walii hin gallee sitti hin balleessine sin baddalle jedhee raawwateet ድርሻህን ውሰድና ሂድ፣ ዋን ሲገው ዋና walii galle san fudhadhuutii deemi፣ ድርሻህን ውሰድና ሂድ፣ እኔ ለዚህ ለኋለኛው እንዳንተ ልሰጠው እወዳለሁ። isa duubarra dhufe kan akka keetitti kennuufi nan barbaada። በገንዘቤ የወደድኩትን አደርግ ዘንድ መብት የለኝምን? መለቀ ኮቲን ዋንን ጃለድ ያከን ጎዱፍ mirga hin qabu jedhee raawwateet isa gaafata። ወይስ jedhaan laalaama wannoon kiyyaas jirti። ወይስ እኔ መልካም ስለሆንሁ ዓይንህ ምቀኛ ናትን jedhee gaafata laala። Yookaniif ani waanan gaarii ta'eef ijji kee miqqanyaadhaayi. Amma ija keenya kan rakkise jechuudha laala. Aynih miqqanyaa naatin jedheetoo gaafa gaafatu badha. Maal jechuudha aynih miqqanyaa naatin jechuun? Ijji kee miqqanyaadhaayi. Maaliif maqanyaata nama kanatti? Waan waliigalle sii kenneera. Sitti hin hir'isne. Osoo waliigaluu baanne haa ta'u. Dinaara tokko waliigalle dinaara tokkicha sii kenneera. Maaliif nama kanarratti kakaate? Argitanii miti? Warri keenya maatiin keenya manuma keessaa jalqabumaayyuu muwaartii isa nutti gadhiisa. Nutti amaarrata jechuudha. Maal jedhee? Taa'aa mana isiniif hin ta'u, qacarriin isiniif hin ta'u. Saniin booda wanni isaan dubbatan sun nu duukaa deemee raawwateet bakka warra qaxaru sanirrallee bulee raawwate isaanis akka waan gaarii nutti hin dubbanne taasisaa jechuudha. Akka waan gaariin afaan isaaniitii hin baane taasisaa jechuudha. Silaa maal jechuu qabaniyyu? Yaa ijoollee koo, yaa ilma koo, yaa obboleessa koo, Waaqayyo si wajjin haa ta'u, Waaqayyo si haa gargaaru. Homaa rakkoon hin jiru. Yoo argames argame. Yoo argamuu baates immoo Waaqayyo waan hin feeneef yeroo biraa ni argama jedhanii afaan gaarii nutti dubbatanii akka afaan gaarii kanaan isaan biraa baanu nu gochuu qabaniyyu sila. Garuu akkuma isiniin jedhe isaanis adda hin jiran waan ta'eef kan bira jirutu dubbachiisa waan ta'eef isaan akka waan kana dubbatan taasisuudhaan. Erga isaan dubbatanii booda immoo waan kanaan aarree of jala laalaati of nyaachati akka manaa baanu. Ani yoomuma maatii akkanaa kana keessatti maalii jenneetuma isaan abaarati isaan ifachaati akka manaa baanu. Mee maal ta'a yoo waan gaarii naa hawwitan? Maaliif isin yeroo mara miqqanyaa taatan? Jechaati akka manaa baanu. Akka naan dabarre barbaaddanii jennee afaan darbaa akka maatii keenyatti dubbannu, akka hangafoota keenyatti dubbannu nu taasisaati manaa nu baasta. Saniin booda bakka deemne sanitti iddoo sanitti namoonni waan gaarii akka hin dubbanne nutti akka nu ifatan. Erga CV keenya fudhatanii booda kanaaf isin jedha CV keenya fudhatanii booda qircaatii keessatti akka gatan argitanii? Yookaan immoo bakka isinii bilbilaa deemaa jedhanii raawwatanii achumaan nu dagachuu
beeksisa wal fakkaataa irratti yeroo lammataatiif baasu osoo isin jirtanuu ilaala. Kanaaf ani amma kun na mudateera kasiniin jedheef. Beeksisuun na ilaallata. Dhaqee galfadheera siiviin kiyya isaan bira jira. Garuu immoo maal godhanii yeroo lammataatiif beeksisa baasan. Gaafan beeksisa ilaalee irra deebi'ee bilbiluuf maal naan jedhanii deebii wal fakkaataa naa deebisan jechuudha. Deebii wal fakkaataa naa deebisan. Karaa biraatiin immoo intarviyuu irratti tokkoffaayyuu odoo qormaataan baatanii intarviyuu irratti garagarchuu duubatti isin deebisu kuni hojii isheeti bakka. Hojiin ishee keessaa kuni baay'ee kan beekamedha. Kanaaf tokkoffaa intarviyuu irratti afaan isin hidhuu hojii ishee ta'a afaan isin hidhuu. Afaan isin hidhuu qofaa miti. Gaafii isin hin beekne akka gaafatamtan taasisuu. Saniin booda hoo warroonni intarviyuu san isin gochaa jiran warroonni qormaata san isin qormaataa jiran akka isin ifatan taasisuudhaan karaa kanaan milkaa'ina keenya irratti dhaabbattee ayinaxilaan namoota baay'ee karaa kanaan karoora isaanii karoora gaggaarii qaban san gara karoora ofiitti jijjiirtee namoonni kun akka waaqa isaaniittis dheekkaman akka waaqa isaaniittis dallalan akka immoo ofiittis dallalan taasistee jirti. Kuni amala 15ffaadha. Amalli ishii 16ffaan immoo maayinni namoota baay'ee nu jaallatan kun immoo baay'ee rakkisaadha baay'ee namoota baay'ee nu jaallatan akka garagariin nu jibban xalaata nutti gochuu diina akka ta'aniitu nutti deebi'an taasisuun hojii isheeti. Namoota baay'ee nu jaallatanii beekaa. Namoota wal kabajaa turtan ollaa keessan yaadadhaa abboota keessan hawwoota keessan akkamitti akka jiraachaa turan yaadadhaa. Namoota wayii wajjin akkamitti bakka hamtuun isin hin argin warra jedhamaa ture yaadadhaa. Yeroon booda garuu walitti garagaranii kan ajjeechaadhaaf wal barbaadan hin jirani. Tokko lama keessattuu naannoo baadiyyaatitti magaalallee hin jira. Magaalallee hin jira amma magaalaa namni walumaa gadi waan kakkaatuuf tarii waan kana seensi gochuu baachuu danda'a. Garuu baadiyyaa yeroo baay'ee wanni kun hin mul'ata. Naannoo baadiyyaatitti yeroo wanni kun sirrimatti mul'ata. Kanaaf amala keenya erga sirriitti qorattee booda kaayaa zaara ina xilaadha jennee miti nu wajjin guddatte. Amala keenya erga sirriitti qorattee booda namoota nu jaallatan namoota akka nafseetitti nu laalan akka nu jibbaniif dadhabbina keenya jechuun namni martuu dadhabbina qaba miti dadhabbina keenya irra deddeebistee isaanitti mul'isuudhaan hubadhaa. Irra deddeebistee isaanitti mul'isuudhaan akka isaan nu jibban gochuu. Akkamitti nu jibban? Balleessaa xiqqoo yookaan balleessuma xinnoo fuutee raawwatee hanga safara keessatti maqaa balleessurraa hanga mana murtiitti geessiti. Waanuma xiqqoodha bar balleessuma xiqqoo yoo balleessaa ta'e hubadha. Yookaan immoo osoo nuti homaa hin balleessin fuutee raawwattee mana murtiitti akka dhaabban akka nutti murtaa'u taasisu. Fakkeenyaaf amma balleessaa xinnoo gaafa isiniin jedhu ijoollee fi ijoollee walitti bu'uu danda'anii wal miidhuu danda'anii wal lolanii wal miidhuu danda'anii wal buruqsuu danda'anii kana fuudhanii raawwataniitu bakka ijoolleen wanti ijoollee wanti sareedhaan jalqabee hin dhaabatu jedhametti warri keenya gaafa mammaaku kana fuudhanii raawwatanii warraa biraan ga'u akkamitti ijoolleen kiyya dhahamte kunis akkamitti jedha warri kun kan akkasitti wal jala afarsamaa turan sun ulee walitti kaafatu. Si ajjeesu malee sababa ijoollee tana laala sababa godhataniiti beeka. Saniin booda namoota akkasitti nu jaallatan san ani inkaan wanni kee akkana ta'a jedhee iyyaan baay'ee si jaalladha tureeyyu har'aan booda wanni kee naa bahe argitanii miti akka jettan akkamitti waan xiqqoo tanaa fuutee raawwatteetu akkana goota akkamitti xiqqoo jetta jedhanii fuudhanii raawwatanii babal'isanii rakkoo guddaa irraan ga'u akkuma isiniin jedhe. Kana qofaa miti daangaan ati dabarte jechuudhaan. Daangaan bar salphaadha. Waruma salphaadha. Daangaan ka'ee baluu asii achumatti dhaabbachuu yoo walii yaadne. Maaliif hundi keenya qullaa dhufne qulluma immoo dhiisnee deemna. Tokko kan qabeenya isaa wajjin awwaalame hin jira haga ammaa dhageessanittu qabeenya isaa akka fudhatee deeme. Boolla keessa hoo jabaatte carqima ittiin maramnu takka. Amma immoo xiqqoo ishii wannoon baay'ateera saaxiniin gatiin baay'atee natti fakkaate ka saaxinii hin jiru. Kanaan ala wanni addaa hin jiru bakka hunda isaatu ganneetuma deema. Haga feene iddoo irratti wal nyaanne. Naannoo magaalaatti immoo dallaanatti dabartee ijaarte waliin jechuudha. Maaliif wayaa asitti afatte waliin jechuudha. Kan buna wal malee hin dhugne, kan haasaa wal malee hin haasofne, kan iddirii kan shangoo wal malee hin deemne hundi isaaniitu iyyuu karaa kanaan
walitti bu'uudhaan nafseedhaaf ajjechaadhaaf wal eegu laala. Wanti kun immoo akka ilkee godhatu sirriitti gadi fageenya akka godhatu akka ilkee godhatu taasisuudhaan walitti hin araaramnu akka isaan jedhan. Aniif isaan immoo bakka akka jedhan. Yookaan immoo akkuma isiniin jedhe reefu balleessaa malee akka mana murtiitti himatamu. Akka mana murtiitti himatamtan. Namni sun immoo namni akka malee jaallattan sun garuma isin duuba deebi'ee yookaan himataa ta'ee dhiyaata. Namummaan sun himataa ta'ee dhiyaata. Yookaan immoo namni biraa kan isin himateef ragaa ta'ee dhiyaata. Ragaa soba. Hubadha. Namoonni immoo waliigaltee keenya waan beekaniif haala nuti wajjin jirru waan beekaniif erga ebalummaa itti rage baaqqa hojjeteera jennee jedhanii akka isaan yaadan nu taasisuudhaan laala. Taasisuudhaan gonkumaa akka hin araaramne gochuun amala hin xilaat amala zaara hin xilaat jechuudha laala. Karaa kanaan namoota baay'ee jaallannu nutti garagarchitee akka isaan nu jibban. Kana yoo ta'u immoo ka yaad laala waaqayyoodhaan akka morminu hin gungumna waaqayyo irratti akka gungumnu waaqayyo irratti laala akka morminuun kun maaliif ta'a akka jennu argitanii hamaa hin goone akka nama nan sooma nan kadhadha nan sagada nan hirpha waan an qabu namaa nan qooda sirna qulqulleessaa irratti nan hirmaadha. Sirna qulqulleessaa irratti hirmaa'ee qulqullaa'ee gara mana kiyyaa nan gala. Fooniif dhiiga gooftaa nan hirmaadha nan fudhadha. Maaliin balleesse jettanii waaqa keessan irratti akka dheekkamtan akka gungumtan argitaniif akka gungumtan isin taasisuun hojii zaara hin xilaa keessaa amaloota isheen namarratti argisiistu keessaa isa biraati ilaala. Isa biraati ilaala. Tole kana booda hoo kana booda asumatti dhaabna hin dhaabnu asumatti gaafii gaafachuu jalqabna. Waaqni ani waaqessu sirrii miti jechuudha akka jennu. Kana mara godheetoo maaliif namoonni biyya lafaarra jiraatan wanni nurra gahu kun isaan irra hin gahu. Qormaanni nurra gahu kun isaan irra hin gahu. Maaliif keessattuu isiniin jedheera kanaan durallee ayina xilaan namoota daandii waaqayyootirra hin deemne. Sirriitti hubadhaa kana. Namoota daandii waaqayyootirra hin deemne. Namoota akka barbaadan bashannanan, akka barbaadan nyaatan, akka barbaadan dhugan, akka barbaadan sagaagalan hin tuyxu. Hin tuyxu. Namni dhufeetoo gaafa adaraa maaramii, adaraa mikaa'elaa, adaraa madaanalamii, adaraa goorgisii nama isin hin jedhu. Maali kun hojjetee nyaattu? Maal kadhatta? Hin jettan taanaan bakka ayina xilaatti toltan. Garuu immoo yeroo san lapheen keessan cabee waan qabdanii kennitan taanaan ishii wajjii walitti buutan jechuudha laala. Ishii wajjii walitti buutan jechuudha. Kanaaf hubadhaa sirriitti waaqni ani waaqessu kunii waaqa sirrii miti. Maaf kuni marti narra ga'a. Maaliif ofii keessan warra kamii wajjin kan wannoo gootanii warra kamii wajjin kan of madaaltanii warra biyya lafaarra jiru kana wajjin gaafa of madaaltanii namoonni akka keessan hin soomne kan hin saganne kan immoo gara mana kiristaanaa hin deemne kan sirna qulqulleessaa irratti hin hirmaanne kan foonii fi dhiiga isaan fudhanne nagumaan jiraatan isaan baay'ee rakkoon hin jiru. Nuti garuu foon keenya irratti dhibdeewwan garaagaraa namoonni immoo akkuma hin jedhe namoonni baay'ee jaallannu akka nutti garagaran gochuudhaan akka abdii kutannu nu taasisu. Asitti qofa waa dhaabattiire lakki hin dhaabattu waaqni hin jiru jennee akka dubbannu. Kanaaf immoo maal goona yoo jiraate maaliif wanti kun akka ta'u akka nurratti raawwatu maaliif taasisa akka jennu. Baay'ee wanni kun na mudateera dhiyooma keessa wanni kun na mudateera. Obboleettiin tokko sirriitti seenaa kana odoo dhageessanitti tola. Obboleettiin tokko akkanuma akkuma keessan kana keessattuu akkuma obboleeyyoon tokko biyyuma alaa kana keessa hojjetti. Bakka qormaata gurguddaatu irra gahe. Qormaanni gurguddaan eega irra gahee booda waaqni yoo jiraatee maaliifii karaa kanaan akka hin qoramu na taasisaa jette. Maaliif akka hin qoramu na taasisa? Achumaan waan ishiin dubbatte maraa dhaggeeffadheeni kan akkasi taasisu kana gaafa hin jedhuuni bakka hin aare. Gaafa duraa hima callise. Gaafa lammataa garuu oduman ishii haasofsiisaa jiru
ishii switch off godhee raawwateet ofumaan natti haasa'uu jalqabe. Innaa maal haa ta'u jettaree naan jedhe. Hubadhaa. Wanni isin jechaa jiru kun salphaa miti. Maal haa ta'u jettaree naan jedhe. Ani ishiin haasofsiisaa jira kunoo. Ishii switch off godhee raawwateet ofii on ta'ee maal haa ta'u jettaree. Ahaa hin dhuftee hin jedheen eeyyanii jedhe. Maaliif akkana ishii goote? Bakka akkana natu guddifatee daa'imummarraa jalqabeen guddifadhee. Kanaafi maal barbaadda? Maal ishiirraa barbaadda? Akka ishiin jiruu hin arganne, akka ishiin gammachuu hin arganne barbaadaa jedhe. Maaliif akka ishiin gammachuu hin arganne barbaadda? Hojii kiyya. Hubadhaa laala. Waan salphaa miti kan isinitti himaa jiru kun. Aniif ishii kan bilbilaan haasa'aa ture. Ishii sawwaree raawwateet ofii isaatii dhufe. Ishii switch off godhee raawwateet ofii isaatii dhufe. Hubadhaa kalala. Saniin booda wanna maraa erga dubbatee booda wanna barbaadu maraayyuu erga haasofsiisee erga irraa fudhadhee booda saniin booda maqaa Mikaa'elaatiin maqaa qulqulluu Gabreelitiin maqaa Madaanaalamiitiin maqaa giiftii keenya qulqulleetti durboo maaramiitiin gazzatuu jalqabee jechuudha. Waan ofii irraan ga'uudhaaf deemu kan akka irraan hin geenyeef. Yoon akkana godhe seefiin ibiddaa Mikaa'ela naa kukkutu jedhi jechaati. Baay'ee salphaa isinitti fakkaata wanni kun. Baay'ee salphaa isinitti fakkaata. Garuu jireenya namaa keessatti baay'ee tokko rakkoo guddaa fide. Rakkoo guddaa kan fidedha. Abbaan keenya qulqulluun Phaawulos ergaa isaa gara warra Qorontos ergaa isaa isa tokkoffaa boqonnaa 10 lakkoofsa 13 irratti akkana jedhee nu barreessee ture. Lakkoofsa 13 irratti akkana jedhee nu barreessee ture. ለሰው ሁሉ ከሚሆነው በቀር ማንም ፈተና አልደረሰበትም። ነማፍ ሀንገተውን አለት ነሙ ቁርማን ይረንገኝ ነገር ግን ከሚቻላቸው መጠን ይልቅ ትፈተኑ ዘንድ የማይፈቅድ ገሩ ጀን ከንደንዴሰኒን አላ አከ ቁርማ ተምተን ከኒህን ኤየምኔ ዋቀዮ እግዚአብሔር የታመነ ነው። ዋቀዮ አመነማዳ ትታገሱም ዘንድ አከ ኦብሲተኒፍ እንድትችሉ አከ ደንዴሰን ከፈተናው ጋር ቆርማትቸ ወጂኒ መውጫውን ደግሞ ያደርግላችኋል። ቆርማትቸ ወጂን ጭኑመ ኢሳትቲ ከራ ኢቲን ጀለባተኒሞ ኢሲኒፍ ካአ ኢሲኒፍ ታሲሳ ጀዴ ጋፈኑቲሙ ኒዳጌኘ ጀቹ አባን ኬኛ ቁልቁሉ ጳውሎስ ዋቀዩ አባን ኬኛ ዮምሌ ታነን ሁምነ ኬኛ ኦልኑን ቆሩ ሁበዳ humna keenya ol akka qoramnu kan nu taasisu hafuura hamaa kana. Kuni namoota waaqayyo wajjin jiraataniif. Isinii galee miti namoota waaqayyo wajjin jiraatan. Waaqayyo wajjin jiraannee foonii fi dhiiga isaa fudhachaatii qormaanni maal nu ragaa jechuu hin dandeenyu. Maaliif kiristinnaan iyyuu makaraadha waan ta'eef. Makaraa kana fudhachuun kiristaanummaa keessatti dirqama waan ta'eef jechuudha. Dirqama waan ta'eef. Kanaafi kana qofatti hin dhaabbatu. Shakkii nu keessa naqee mitiire kana qofatti hin dhaabbatu. Amantaa keenya akka jijjiirru nu taasisuu barbaada laala. Amantaa keenya akka jijjiirru nu taasisuudhaan umrii keenya addaraasha garaagaraa keessa waaqayyo barbaacha odoo deemnu umrii keenya akka fidhu. Argitanii miti? Dhaabbilee garaagaraa keessa waaqayyo as jira jennee isa san barbaacha akka umrii keenya fidhu. Namoonni baay'een akkana ta'aniiru. Keessattuu naannoo Oromiyaa keessatti fi naannoo Dabuubii keessatti namoonni baay'een kana waneen amma dubbadhu kun irra ga'eera. Namoonni tokko lama miti namoonni baay'een umrii maanguddummaa isaaniitiin akka maanguddummaan isaanii hin kabajamne umrii kanaan addaraasha keessa bakka arrii lama baasaniin addaraasha keessa isaan uffati iyyisiisati caffarsiisati uttaalchisaati akka nama dalagaan itti dhufe warri ayyaana qabu warri dalagu sun hin jiraa miti akka itti dhufe akkas isaan gochaati akka isaan jiraatan isaan taasisu kuni hojii zaar ayina xilaatii jechuudha. Hojii zaar ayina xilaatii jechuudha. Kana gochuudhaan sirriitti hubadhaa namni xumuraa walittan qabaa jira. Kana gochuudhaan akka namoota nu jaallatan argitanii namoota nu jaallatan fuulduratti akka salphan namoota nu jaallatan fuulduratti akka salphan maaliif namoonni kun kabaja guddaa nuuf qaban turanii baay'ee nu jaallatan turanii garuu immoo akka nuti salphan galgala keessa akka salphan
nu taasisu. Galgala keessa akka salphannu nu taasisuudhaan namoota baay'ee nu kabajan, namoota baay'ee kabaja guddaa nuuf qaban isaan fuulduratti salphina keenya isaanitti argisiisuudhaan akka isaan nu ifatan, akka isaan karaa keenya irraa goran nu taasisuun hojii Zaaraa Inaxilaa amaloota ishee keessaa kan 16ffaa irratti ilaalledha. Har'aaf kanaan nu haa ga'u. Waaqayyo abbaan keenya jedhee boruu akkuma beektan ayyaana waggaati. Abbaan keenya qulqulluun Mikaa'eliin guyyaa waggaadhaan itti kabajamee ooludha. Ayyaanadha. Tarii yoo naa dhaqqabeetoo kan hin qopheessu ta'e qopheessee, yoo qopheessullee baate immoo yoo qopheessullee baadhee dhiifama naa gootanii ayyaana waan ta'eef garuu immoo hin argamna, sa'aatii kanatti hin argamna. Haga tokko yoo dhaqqabee qopheesse haga tokko waliin hin dubbanna. Yoo immoo lakkinaa dhaqqabuu baates haguma tokko gaafii wal gaggaafannee xumurraa jechuudha. Waaqayyo abbaan keenya nu waliin ta'ee hanga sa'aatii kanaatitti kan nu barsiifate, kan nutti dheekkame, Waaqayyo abbaan keenya kan galatoome nu haa ta'u. Nutis kan dhageenye firii gaggaarii 30, 60, 100 jalaa buufannee lafarratti waammattuu maqaasaa, samii irratti immoo dhaaltuu mootummaasaa nu haa taasifatu. Ameen. Nuuf haa turu.